Akkam jirtu barattoota maqaan koo barsiisaa Taarriqanii Abdiisaa jedhama. Barnoota fiiziksiin karaa yuutuubii kutaa 9 hanga 12tti isinii dabarsaa jira. Yeroo darbee kutaa 5ffaa viidiyoo isaa isinii gadhiiseen ture. Har'a immoo fiiziksii kutaa 11 boqonnaa manama keessa jirra. Kutaa 6ffaa isaan qabadhee isinii dhiyaadhe. Innis vector product yookaan immoo cross product kan jedhudha jechuudha. Mee utuu isaarraa hin eegalin fuuldura yeroo darbee waa'ee dot productii fi akkasumas orthogonal vectorii barannee waa'ee scalar projectionii fi orthogonal vectorii barannee turre. Yeroo orthogonal vectorii baranne maal jennee turre? For example, look, when two vectors are at right angles or perpendiculars, they are said to be orthogonal. Maal jennee turre? Vectoroota lama gidduu isaanii qofa sirriitu jira yoo ta'e, yookaan digirii 90tu jira yoo ta'e, yookaan immoo akkasuma dot productiin vectorii sana zeeroodha yoo ta'e, vectoroonni sun maal jedhamu inni? Orthogonal jedhamu inni turre. Akkuma kana shadow yookaan scalar product the scalar projection of two vectors akkaataatti barbaadan. For example, vector A to vector B yoo gaafatamne, what is the scalar product of vector A on vector B yoo jenne, magnitude of A multiplied cosine of the angle between them jenne. Akkuma kana faallaa isaa immoo, what is the scalar projection of vector B to vector A yoo jenne immoo, it is given by this equation jenne. Magnitude of B multiplied by cosine of the angle between them kan jedhu barannee turre. Today in part 6 we are going to learn vector product or cross product of vectors kan jedhudha. Cross product yookaan dot product isaa baranna jechuudha. The vector or cross product of two vectors A and B is given by this formula. Cross product yookaan dot vector product vectoroota lama, fakkeenyaaf vector A fi vector B akkamittiin argama isa jedhu formulaa isaa dura baranname. Ilaa kunooti vectoroonni kun akkasittiin kennamame. Vector A ni AX yookaan A in the I direction jechuudha, hin irraanfatinaa. Plus AY jechuun A in the J direction jechuudha. Plus AZ jechuun A in K direction jechuudha. Akkasuma vectorii inni lammaffaa immoo B'n immoo akkasittiin kennamu. BX yookaan B in I direction plus BY or B in J direction jechuudha. Plus BZ yookaan immoo B in K direction yoo kenname jedha. Tokko akkaataatti cross product A cross B jennaga. Kana jechuun vector product yookaan cross productiin kunooti yeroo simboliitti deebisnu A cross B jenna. A cross B yoo gaafatamne jedha. Formulaa kanatti fayyadamii argadhu jedha. Magnitude of A times magnitude of B sine of the angle between them. Qofa gidduu isaaniitti argamu saayinii isaa. Kuni ittiin qofa gidduu isaaniitti argamu argachuuf nu gargaara jechuudha. A cross B kun formulaa isaati. Formulaan inni lammaffaa immoo kunoo isa kanaa jechuudha. Asirraa derive ta'e laa kunoo. Dura vectorii nuu kenname sanatti jechuudha. A cross B argachuudhaaf hin irraanfatina. A cross B yookaan cross product of two vectors argachuudhaaf vectorii warra kanaa jechuudha. Vector A fi vector B. Jalqabaa jedhaan ilaa kunoo akkasitti barreeffadhuedha. I direction asitti barreessi, minus J asitti barreessi, K immoo asitti barreessi jechuudha. Unit vectorii sadanuu ishee jalqaba akkasittiin tartiiba isaa eegdee barreessitaa jedhaan. Isa booda A cross B jedha waan ta'eef jalqaba kan jiru A dha waan ta'eef atis jalqaba kan jiru kan vector A barreessitaa jechuudha.
AX maaliif I directionii waan ta'eef atis I directionii jalatti barreessitaa. AY J irra jira waan ta'eef minus J jalatti barreessitaa. AZ K directionii irra jira waan ta'eef K jalatti barreessitaa. Cross B jedha inni lammaffaadha jiru immoo B dha waan ta'eef B keessaas BX I irra jira waan ta'eef I jalatti barreessitaa. BY J jala jira waan ta'eef J jalatti barreessitaa. BZ K directioniidha waan ta'eef B K jalatti barreessitaa jedha akkasitti of eedde. Isa booda A cross B hojjechuu dhaqaa jirra hin irraanfatina. Isa booda akkas gootaa jedhaan. I directionii asitti barreeffatteeti jedha. Yeroo I directionii kana barreeffattu kana considering gootu hin cuftaa jechuudha. Kana dhiisteeti jechuudha. I times jettaa kana hin dhiistaa jechuudha. Kana dhiisteeti warra kana lamaan crossii baay'istaa. Eessarraa jalqabdee bitaarraa gara mirgaatti ila akkas. Isa booda hir'isuu gidduu gashiteeti amma immoo akkas baay'istaa. Ilaa kana jechuun egaa ilaala I times I directionii baay'isuu dhaqaa jirra waan ta'eef yeroo I directionii baay'ifnu warri I jala jiranii hin tuqamanii jechuudha. Warra minus J fi K jala jirantu qaxxaamura baay'ata. Mee isinitti argisiisa ilaalaagaa. I isa kana fudhannee times enna braaketii banneeti jechuudha. Warra minus J fi K jala jiraniti bitaarraa jalqabnee crossii ila. AY times BZ kun AY times BZ minus jenneeti amma immoo asii achi jalqabna. AZ times BY kunooti AZ times BY hin cufnaa. Isa booddee ida'uu jennaa. Dabareen keenya immoo minus J warra jala jiraniiti cufneeti jechuudha. Isaaniin considering goonu cufneeti. Amma immoo isa I fi K jala jiran qaxxaamura baay'isnaa. Akkuma isaa warra kana goone minus J fi K warra goone yeroo minus J kana cufnu AX baay'isuu BZ hir'isuu jenneeti K jala AZ BX considering goonu jechuudha. Ilaa kunoo ilaalaagaa minus J inneeti ammattuu keenya dibanna minus jedha waan ta'eef. Ishi warra minus J jala jiran hin tuqamanigaa ammas yaadadhaa. Kanaafiti akkas jennagaa AX times BZ kunooti AX times BZ hir'isuu jenna yeroo isa kan biraatti darbuufan. Ammas AZ minus enne AZ BX kunooti. Fidhe kan J's minus J's fidhe irraa plus jenna yeroo fidhe unit vectorii kan biraatti darbinu. Amma immoo unit vectorii K'tti dabarra waan ta'eef warra K jala jiran hin tuqamanii maal goonare kuno I fi minus J'tu baay'ata. AX fi BY waliin baay'isna minus jenna. AY fi BX waliin baay'isna kuno K banneeti biraaketii AX fi BY AX BY yeroo hunda bitaarraa gara mirgaatti jalqabna isiniin jedheera. AX times BY kuno minus jenneeti AY PX kunooti. Kunigaa foormuulaa ittiin A cross B barbaadanidha jechuudha. Kanaaf yeroo dhannee example shaakallurree foormuulaa ani amma isinitti fayyadamna jechuudha. Mee annee shaakalma example find the vector or cross product of the following vectors. Cross product isaanii barbaadi vectoroota armaan gadii jedha. R kan jiru maalidha? Vector M kunoo kennameera 3i minus 2j plus 5k. Vector B nis kunoo kennameera 7i plus 4j minus 8k. Maal gaafatamaa irra waa lama gaafatamne. A cross B gaafatamne. A cross B meeqaa? Akkuma kana immoo B cross A nis meeqaa kan jedhu gaafatamneerra. Lamaan isaa barbaaduu dhaqaa irra jechuudha. A cross B irraa haa jalqabnu. Answer A cross B.
Akkuma sila isinitti meegaa jalqaba maaltu barreeffama gaa kunooti yuunitii veektaroota sanatu tartiibaan barreeffama isiniin jedheera. I minus j k isa booda a cross b nuun jedhamiti warra a kan veektar atu qixa isaaniitti barreeffama jechuudha. 3i jedha waan ta'eef 3i jalatti minus 2j jedha minus 2 minus j jalatti 5k jedha 5in k jalatti barreeffannaa. Inni ittaanee dhufu immoo b dhamni shi veektar b akkuma kana goona 7i jedha 7i jalatti 4j jedha 4 minus j jalatti minus 8k jedha minus 18k jalatti eddii barreeffannee booda a cross b akkan sila isinitti himetti hojjenna jechuudha. Amma gaa I directionidha kan nuti baay'isuu dhaqaa jirru. Kanaafi warri I jala jiranii hin cuufamu jechuudha. 3 fi 7 maqaan dhaamani ga'am. Maalidha ree? I enne biraaketii banneeti 3 fi 7 dhiisanii minus j fi k jala kan jirantu qaxxaamura baay'ata jechuudha. Eessarraa jalqabamu yeroo hundaa bitaa gara mirgaa. Kunooti gaa minus 2 times minus 8 jenna jechuudha. Kuno minus 2 times idha kun baay'isuudha. Times minus 8 jedhe hir'isuu jennaan jedhe yeroo isattaa nutti dabarru kiriikiroosii kanaafi kana baay'isna siin jedheera. Minus 2 times minus 8 minus jedheeni amma immoo 5 times 4 kuno minus 5 times 4 kan I xumurameera amma. Eetti ceenaa kan minus jetu ce'ama. Plus jenna yeroo unit vectorii biraatti dabarru immoo isiniin jedheera. Plus amma immoo minus jetu baay'ata waan ta'eef warri minus j jala jiran in dhokatu jechuudha. Ittiin buunu eewutu baay'ata ree asi qaxxaamura isiniin jedheera. 3 baay'isu warra I fi k jala jiran 3 baay'isu minus 8 minus jenna immoo ammoo akkas deebina 5 baay'isu 7 jechuudha. Kunooti minus j kenna akkasittiin banne 3 times minus 8 kuno 3 times minus 8 warri minus j jala jiran hin dubbatanii hin callisu gaa jechuudha. Maaliif hansaa baay'isaa jirra waan ta'eef 3 times minus 8 kuno 3 times minus 8 minus jechuun irraanfannu yeroo kan biraatti darbuu fedhu 5 times 7 kuno 5 times 7 kan jees xumurameera. Dabareen kan keeti yeroo kan kee baay'atu immoo warri kee jala jiran ni callisu jechuudha. I fi minus j jala warra jiran asirraa jalqabna isiniin jedheera. 3 times 4 jenna minus jenneeti minus 2 times 7 jenna jechuudha. Kunooti 3 times 4 kuno 3 times 4 minus jechuun irraanfannu amma immoo minus 2 times 7 minus 2 times 7 meejarootan kana of eeggannoon gaadhanne haa baay'isnu dabaree keenyam. Kuno minus 2 times minus 18 16 positive 16 ayin jiran irraanfatina minus kuno 5 baay'isuu 4 20 hin cufan. Warra minus j immoo yeroo dhanne baay'ifnu 3 times minus 18 kuno minus 24 minusin kunooti 5 baay'isuu 7 35 minus 24 minus 35 dhufeera jechuudha. Warri minus j immoo plus ko warri k immoo kunooti 3 times 4 meeqa dhufa kuno 12 minus edha kuno minus walitti aanaa jira gaa maal ta'u minus yeroo walitti aananii pozitiivii ta'u. Kanaafiyyuu inni sila minus nan jedhee gara pozitiiviitti jijjiirameera jechuudha. 2 times 7 14 3 times 4 12 ida'uu 14 ta'ee jechuudha. Meegaa haa xumurrume gara I keenyatti deebinu. I 16 hir'isuu 20 ilaa kunoo minus 4 dha. 16 hir'isuu 20 minus 4 dha. Okay. Warra minus j hadhannume ilaa kunoo minus 24 minus 35 dha.
minus 24 fi minus 35 yeroo walitti daanu minus 59 argan. Minus 24 fi minus 35 yeroo idaanu minus 59 argan. Minus 59 kan ammoo kunoo negatiifa jedhaan baay'isii maal argannaa? Pozitiifa. Negatiifaaf negatiiviin pozitiifa dhufa. Kun minus 59 dha. Kun immoo minus jedha. 59 jee dhufa jechuudha. Pozitiifitti jijjiirame kan jee. Plus k bira yeroo dhufnu immoo 12 plus 14 12 plus 14 meeqa? 26 dha malee 29 mini. Kun 12 ida'u 14 26. Kanaafuu 26k. As dhufna gaa A cross B keenya maal ta'eera jechuudha? Resultiin isaa minus 4 in the I direction, 59 in J direction, 26 in K direction ta'e jechuudha. Ishi inni itti immoo kunoo gaaffii nuti gaafatamne B cross A dha. B cross A. Ammas akkuma kana goona B cross A yookaan the cross product of B and A jechuudha. Akkuma sila barreessinetti barreeffanna kanas I keenya minus J keenya K keenya. Garuu garaagarummaan isaa B cross A B irraa jalqaba waan ta'eef warra B jala jiranan jalqaba barreessa jechuudhaanis. B jala kan jiru kunoo 7 I jedha. 7 kun fidee I jalatti barreessa. 4J jedha. 4 koo minus J jalatti barreessa. Minus 8K jedha B'ni. Minus 18 K jalatti barreessa jechuudha. B'tu dursa waan ta'eef. Eetu taane dhufa sirraa B cross A dha. Akkuma kanan godha kan ees 3 I jalatti minus 2 J jalatti 5 K jalatti. Isa booda B cross A barbaachuu deemaa irraa hin irraanfatina. Akkuma sila goona gaa jechuudha. Yeroo I barreessinu yeroo I baay'ifnu warri I jala jiranii hin callisuun isiniin jedheera. I times A ufaatu baay'atare. Warri I jala yeroo I baay'ifnu warri I jala jiranii callisuu yookaan hin dhokatu jedheera. Kunoo minus J jala kan jiranii fi K2 baay'ata. Yeroo baay'isnu immoo asi irra kanaa fi jala kana qaxxaamura. Kana baay'isu isa kana hir'isuu jenna. Yeroo asitti dabarru immoo isa kana baay'isu isa kana. Kunooti kalaala. 4 times 5 kunoo jedheera hir'isuu. Amma immoo minus 8 times minus 2 kunoo minus 8 times minus 2 plus unit vectorii kan biraatti yeroo dabarru plus jennaa isiniin jedheera. Eetu dhaqaa jira warra minus J. Yeroo minus J baay'atu warri isa jala jiran ni callisuu. Warra hafantu I fi K jala jirantu baay'ataa. Eewu fe'udha jechuudha. Kirikiroosidha isiniin jedheera irraanfachuun qabdanii. 7 baay'isu 5 kuno hir'isuu jenna. Minus 8 times 3 hir'isuu enne minus 8 times 3 kunooti jedheera. Ni finne jechuudha. Warra minus J jalaas plus jenna jechuudha. K'tti darbuuf K of bracketii banna. Yeroo K baay'isnu immoo warri K jala jiran ni callisuu. Eewu fe'udha I fi minus J warra jirantu baay'ataa. K bracketii banne 7 baay'isu negatiiva 2 jenna. Hir'isuu 7 baay'isu negatiiva 2 hir'isuu. 4 baay'isu 3 4 baay'isu 3. All right, now let us find the result. Main result tisuu ta'inne herrega ishee inni haa hojjennu. 4 times 5 in kunooti 20. Minus in kunooti minus 8 times minus 2 immoo positive 16 kunooti positive 16. Minus isheen dhufte kun immoo ishee sila minus jennedha malee minus 8 fi minus 2 baay'atanii 16 dhufaniiru. Minus in kun ishee kanaadha. Okay, as deebina ammoo 7 baay'isuu 5 35 kunooti. Minus 8 times 3 immoo minus 24 dha. Ishi minus 24 fi minus inni kun immoo gara pilaasiitti jijjiiraman jechuudha.
minus ila irra isin deebi'ame kan dogongorretti minus 8 times 3 minus 24 dha. Minus kanaan immoo yeroo baay'attu positive 24 taate 35 plus 24 ta'ee jechuudha. Let's come to this one. Warra kee yeroodhaan immoo torba baay'isuu negatiiva lama. Torba baay'isuu negatiiva lama negatiiva 14 kunooti. Minus isa kana jechuudha. Minus isa kanaadha. 4 baay'isuu 3 12. Minus 14 minus 12 dhufee jechuudha inni immoo. Okay, and let us find the result. 20 minus 16 4. 20 minus 16 4 times I direction. Soddomi shan ida'uu 24 59. 59 minus jedhaan yeroo baay'istu minus 59 jedhuuf. Ishi minus 14 minus 12 yeroo walitti daatu minus 26 dhufa jechuudha. Therefore B cross A fi meeqa dhufe? B cross N 4I minus 59 minus 26 dhufe. B cross N kana dhufe, A cross P immoo kana dhufe laa waliin beeku. Minus 4 irraa jalqaba A cross B. A cross B minus 4I 59 here plus 26. Eshi B cross N immoo 4I inni sila minus ture positive ta'e, inni sila positive ture immoo negative ta'e, ammas inni sila positive ture negative ta'e. A cross B fi B cross N wal qixa miti jechuudha. Okay, thank you very much. Barattoota gaalaa kanas akkuma kanaan hojjedha. Vector N kunoo kennameera, vector B kennameera. A cross B barbaadeedha. Minus B cross A barbaadeedha. Meeshee kana garuu wajjin hojjenna. Asirratti garaagarummaa isaa akka bartaniif ila. Vector N kuno 8I J minus 2K kenname. Vector B 5I minus 3J K tu kenname. A cross B barbaadeedha. Minus B cross A barbaadii jedha. Okay, let us find. Waan haaraan hin jiru akkuma silaa goona. I minus J K barreeffanna. A cross B waan jedhuuf A dursaa 8 asitti barreeffanna. As 1 dha kun J jechuun 1 jechuudha asitti barreeffanna. Minus 2K jechuun minus 2 asitti barreeffanna. Cross B waan jedhu B tutti fufa. B 5 minus 3 1 K jechuun 1. A cross B barbaachaadhaan amma gaa utuu ariifannee bareedaa natti fakkaata gaama. Ishigaa I yeroo baay'isnu I jala kan jiran ni callisu innirra 1 times 1 amma yoo fixaa deemne gabaabaadha. 1 times 1 maaliif minus J fi K jala kan jirantu hojjeta jechuudha. 1 times 1 1 dha. Minus n. Ishi minus 2 times minus 3 minus 6 kuno. One times 1 1 minus 2 times minus 3 positive 6. Positive 6 yeroo minus ishee kanaan baay'ifnu 1 minus 6 arganna jechuudha. Minus amammoo J jala kan jiran minus J jala kan jirantu baay'achuudha. Minus J yeroo baay'isnu minus J jala kan jiran hin dubbatanii 8 baay'isu tokko 8 plus minus 2 times 5 minus 10 minus 1 jennee fi minus 10 if minus in positive ta'e jechuudha. Kan dogongorre irra isin deebi'a. 8 times 1 minus jenneti minus 2 times 5 minus fi minus in positive ta'e jijjiiramaniiru jechuudha. 8 plus 10 akka ta'e irraanfannu keetti yeroo dabarru immoo K jala kan jiran ni callisu 8 times minus 3 kunooti minus 1 times 5 kunooti result jala kanaa barbaanname 1 minus 16 plus minus J 8 plus 10 plus K minus 24 minus 5 maaliif 8 times minus 3 minus 24 dha. 1 times 5 5 dha. 1 minus 16 minus 5I 8 plus
10 18 minus j yeroo baay'isnu minus 18j minus 24 minus 5 minus 29 a cross b keenya meeqa dhufeera jechuudha kunooti inni irraanfatina ittaansee minus b cross a jedha asirratti kan isin beekuu qabdan minus b jedha waan ta'eef warra b jala jiran minus godhii jechuudha waan nuti barreessinu akkuma isa silaa I minus j k dha minus b tu dursa waan ta'eef b irra isa jiru minus goonee fiduu jalqabnaa jechuudha karaa biraa eewutu b irra ture kan jedhu laa kunoo ilaala b irra kan ture asii 5 minus 3 1 asii immoo minus b nuun jedhamini isa kunooti gaa minus b jechuun isa I jala jiru fuudhii minus itti jijjirii kuno minus 5 b sila positiivii ture mini amma minus b waan naan jedheef isa I irra jiru minus gadheen fidaa ishi sila minus 3 ture inni j jala jiru minus yeroo minus 3 waliin baay'isu positive 3 itti jijjirama isi b z k jala kan ture 1 ture 1 kana immoo yeroo minus b waan naan jedheef minus yeroo baay'isu minus 1 ta'e jechuudha amma gaa b kan jedhu minus waan godhateef kunoo akkasittiin b dursee barreeffadhe n immoo suma kana ka 8 1 minus 2 8 1 minus 2 anni baay'isnu gaa minus b cross a jenne akkuma sila I ni cufna I baay'isuudhanna yeroo I baay'isnu minus j jala kan jiruu fi minus k jala kan jirutu hojjeta kuno 3 times minus 2 3 times minus 2 minus minus 1 times 1 minus 1 times 1 plus j minus j bira dhanna achi jala kan jiran ni callisu minus 5 times minus 2 minus 5 times minus 2 minus eshi minus 1 times 8 minus 1 times 8 plus unit vector k biradan warri k jala jiran ni callisu eewu dare minus 5 times 1 minus 5 times 1 minus 3 times 8 3 times 8 jara kana yeroo result isaanii finnu 3 times minus 2 ni minus 6 minus minus 1 times 1 minus 1 da minus 1 times minus immoo positivity jijjirama gara minus 0 dhufnu minus 5 times minus 2 ni positive 10 kunooti minus minus 1 times 18 immoo negative 80 da negative 80 kana minus ishee kana yeroo baay'ifnu positivity jijjirameera let's come to this one minus 1 times 1 minus 5 times 1 minus 5 minus sagiddu 3 times 8 24 minus 5 minus 24 ta'a jechuudha now let us add minus 6 plus 1 minus 5 I down 10 plus 8 18 times minus j minus 18j minus minus 5 minus 24 minus 29k ilaalaga a cross b meeqa dhufe minus 5i minus 18j minus 29k minus b cross a nis isuma dhufe waa tokko hubanna gaasi properties of cross product yeroo dhanne ilaallu amala cross producting qabu yeroo ilaallu a cross b fi minus b cross a wal qixa garuu a cross b fi b cross a wal qixa miti yoo yeroo iddoo wal jijjiirru commutative jechuun yeroo iddoo wal jijjiirru minus isa jalqabaa bira yoo buufne malee b bira hin dhufu jechuudha a cross b fi b cross a wal qixa miti not commutative kanaaf jedhe therefore sakamtu wal qixare a cross b fi minus b cross a wal qixa jechuudha a cross b kunoo kana dhufeera minus b cross a nis kana dhufe silammoo sagararraatti yeroo ilaalle a cross b fi b cross a tokko dhufuu dide jechuudha
Mee achumaan egaa amala cross productiin qabu yoo ilaalle jechuudha. A cross B fi minus B cross N wal qixa not commutative fi amala jijjiirraa iddoo hin qabu jechuudha cross productiin. Garuu amala labsamaa qaba. A cross B in bracket B plus C vectorii sadii jechuudha. Vector A fi vector B fi vector C yoo kennamanii jedha. A cross B in bracket B plus C yoo ta'e yeroo irra rabsinu A cross B plus A cross C jin wal qixaa. Amalli kuni distributive property of addition. Amala rabsamaati jechuudha. Akkuma kana amala rabsamaa inni ida'uu irratti qabudha. Baay'isuun ida'uu irratti qabu jechuudha. Isa jedhu. Akkuma kana A cross B in bracket B minus C vectoroonni sadii yoo akkasittiin kennamanii A cross B minus A cross C distributive property wal qixa kan show gochuu dandeessu amala cross producting qabu keessa tokkodha. When vectors A and B are anti-parallel jechuun collinear faallaa walii parallelii ta'anii garuu the same direction opposite direction yoo ta'an jechuudha to each other theta is equals to 180 degree. Vectoroonni lama anti-parallelii faallaa walii jiraatanii yookaan immoo collinear sarara tokkorra immoo jiru yoo ta'an kofi gidduu isaanii jiru jedhaan 180. Kofi gidduu isaanii jiru 180 taanaan immoo vectoroonni sun collinear vectorii jedhamu jechuudha. Amala cross producting qabudha kun. When vectors A and B are parallel yookaan collinear parallel yeroo ta'an the same direction jechuudha to each other. Parallelidha kallattii tokkorra jiru teettaan gidduu isaanii jiru 0 degreedha. Ammas collinear jedhama jechuudha. Yoo teettaan gidduu isaanii jiru 0 degree ta'e akkasumas 180 degree yoo ta'e vectoroonni sun collinear vector jennaan. The cross product of unit vector I, J, K is 0 when they are parallel. Yoo parallelii ta'an kana jechuun I fi I parallelidha. J fi J parallelidha. K fi K parallelidha. Yoo parallelii ta'an kofi gidduu isaanii jiru 0 degreedha inni irraa asirratti. Kanaafiti ila wantoonni kun dhugaa ta'u jechuudha. I cross I. J cross J. K cross K. Meeqa arganna hundi isaanii 0 dhufu. Parallelidha wal fakkaatu. Unit vectorii wal fakkaatan cross yoo goone resultiin argan 0. Ish warra wal hin fakkaanne fakkeenyaaf I fi J minus J fi I J fi K minus K fi J